takkan qabu yaa Oromooti yanaddir madaala suuqanneessaa keessaan jira akka qabbattiin attiin buune gaara kan qabeetti akka qabbattiin an ajjeemne gaara kan qabeetti akka bineensi na nyaanne halkulama bulee kun osoo daffaa irratti haadha akkuma kana jiraan jira Oromootiyya bakka tanaa warreen karaa yaa rabbi iftutti haa fiduu rabbi nama taariba deemu afaan haa buusu jaa du'aa inaa godha yookiin warri na barbaaddan rabbii jaa asitti nakkoota bakki na jiru kun shiin irraa sa'aa jaa deemtanii dhuftanii takkanaatiin isin jaa Oromootiyya daawwattoota kiyya waan takka waan hin jee isin himu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya warreen iftuu deeggartan guutuun keessanuu yoo ka jiraattan taatan kunoo naddir madhaa sagalee naaf ta'an isin jaa anneen jira haalli an jiruu keessa jiru kana fakkaata akkaan itti jiru sulaan agartanii daawwattoota kiyya nama viidiyoo mareessanii gadhiisu miti maaliif bakkaan an jiruu fi akkaan itti jiru haana agartuu Oromoon sagalee haanaaf taatu jeeti kaniin viidiyoo kanatti dirqama isiniif mare akkamitti osoo haala kanaa keessa jirtuu viidiyoo martiillee warreen jettanii jirtanii bas feetan jaha feetan dhiisa anammaan tan haalli nan keessa jiru haala hamaa haala fokkotaa akkanattiin kunoo warri taaribaa dadhabee Oromooni beeytanii nam dhalaan karaa gizee deemtoo hedduu dadhabdi hedduu dhukkubsatti hamniti akkaan allaalessanii miti akkaan yadhee manarraa beessanii miti hedduutu akkana dhukkubu jira akka malee dhukkubsadhee karaa kanaan rakkadhee qabbanaa wajjin qabbantiin hafittee hayaa ilma namaa keessan jiru daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya sagalee naaf ta'an isiniin jaa Oromootiyya haala hamaa keessaan jira bakkaan itti deemu ga'uu dadhabeetiin karaan fagoodha akkaan yadhee manaa beefi miti beelaa najjeefte ammas qabbanaa najjeefte akkaan keessa jiru anaatu beeka yaa Oromootiyya naddir madhaan isiniin jaana quba qabaadhaa kunu haala kanaa keessaan jira deemuu dadhabeetiin jira Oromootiyya na dhiisanii na biraa kutanii ijoolleen sanilleen osoon akkatitti way waadhuuti na dhiisanii deemanii yaa boo rabbii jaa intala Oromooti na dhiisanii deemina osoon je'uuni tamaam akkasitti garaasittiin jabaannu mee dhaabbadhu tattaafannee sagaleellee siif ta'ana ijoolleen tun naan ja'anii tamaam dadhabanii naan deemuu dadhabanii anis dadhabee jechuu isaanillee obsanii ijoolleen akka guyyaa lamaa guyyaa takkaa sa'a 24 naa obsanii akkasittiin firraa kalaas deemaa jeeni ijoollee anummaan isnii kanneef ijoolleen san deemte rabbii jaa kobaatiyyaan jira bakka tana naman beeku naman qabu firan qabu aaliin qabu biyya tana keessaa biyya tiyya Oromiyaa keessaa malee biyya Arabaa tana guutuu keessaa firaa fi aaliin qabu jaarsi kiyya asli jaarsi kiyya malee diina kiyya dhugaa saniin isinitti Oromootiyya tamaam ilmaan kiyya yoo dhalatiyya arra silaa bariituun tiyya nama beeku taate arra viidiyoo kiyya kana ka daawwattu taate sa'a 24 keessatti bakkaan an jiru abbaa baasisiifti isinigalee Oromootiyya haala hamaa keessaan jira Oromootiyya qabbantiin hafittee sagalee naaf tahaadha warreen ammoo magaalaa Yaman sanaa keessatti argamtan viidiyoo kana akkaan itti jiruu fi rakkoon itti jiru tana abbaan ilmaan kiyya agarsiisutti hin jiru taha viidiyoo kana ilmootiyyaa illee naaf geessanii ilmoon tiyya yoo naa laalte dhala kiyya jechuun hafuuraan itti baafadha yoo waan biraalee dadhabdee sagalee naaf taate haadha abbaa kiyyatti illee naaf dawwalti namni magaalaa san keessaa na baase tokko hin jiru tamaa fadhinnaatiyya jaaladheeti kaniin deeme sababa kiyyaatti magaalaan guutuu waliin bu'anii ammas inni sababa kiyyaatti nama hedduu qaqqabataa deemu jira akkaan itti bahu sanaa san keessaa dallaala hin beeku dallaala naa godha akkanaa deemuun fadhaa yoon jeeni abbaan fadhe dallaala saniin nageesse deemuun filannootiyya taate abbuma fadheewu ta'e yooniin an filadhee biyyaan fadhe san deemuu hawwii qabaadhe abbaan fadhallee naan daangeessu biyya san deemuu irraa kanaan bisu hin jiru ammallee iftuu nama sanii oobeyanii iftuu qaqqabatan nama biraa qaqqabatan sababa iftuutiin wanni kanaatuun dhoorkaadhaan isin jira ammaan lubbuuti jena baraaraa irratti hin jira tamaam isi warri sanaa keessaa wal nyaatu ati iftuu oofee iftuu anaa baasee maali irratti isin dhimmi isin amma narratti hojjechuu qabdan an haala suuqannee isaa keessaan jira deemuu dadhabeetii jira na dhukkuba du'aayi naa godhaa rabbiin nama taariba deemu kabiraa karaa haafiduu jaa daawwattoota kiyya timira tokkoon harkaa qaba timira tokko saniin ganamuu firii lama firii sadi bismillah yaa rabbi waan ati namaaf qoodde ilmi namaa yoo namaa qoodu dhabullee rabbiin naaf qoode jee timira namuuni beeka timirri waa inni namaa ta'u addunyaa kanatti sanumaafuu timira sanii firii lama firii tokko
kutadhee jiraachuu jira Oromootiyya nafaana jiraadha nafaana turaan isiniin jaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya haala suukanneessaatii fi haala hamaa keessaan jira an bakkiin ammaan tana jiru warreen eesseerte jechuu keessa yoonamtu shiinirraa bahee magaalaa shiinirraa sa'a meeqaan deemee sa'a jahan deeme shiiniif bakka nama jiru tana hedduu sa'a jaha deeme gaara hamaa tokko keessaan jira daawwattoota kiyya kunoo akka tasaagaa yookaa yaani biyya arabaa tana keessa gaa bineensotaas agarree anqa biyya tana keessa jirru bineensotaas ijatti waan agarree hin beekneef warreen ammoo bineensotan magaalaa tana keessa jiru yoo ka beektan taate akka bineensi hin nyaanne akka qoonqoon nan ajjeefne nafaana jiraadhaa na quba qabaadhaa sagalee naaf tahan isin ija haala suukanneessaan jira haala suukanneessaa keessaan jira asumaanuu lammiiti jetanii dhaamoo fi qabu Oromootiyya rabbiin isin qabeetin jira warreen karaa kana deemtan warreen karaa taaribaa kana deemtan aadoo deemee bakkaan deemuuf san hin dheyne taaribni amma akkaan odeessaa dhagaa jirutti karaan an deemaa jiru kanarra karaa Suudi Arabiyaatu irra hamaadha akka isin taaribeetanii biyyarraa hin baane fiidiyoo kana sheer godhaa Oromoo hunda biraan gahaa Oromoon hundi agartu dhabni biyya teessan isin oofee rakkoo tana keessa nu kaa'u tokko hin jiru dhugaa rabbii san dubbachuuf rakkinni nu oofee biyya namaa tana keessatti akkana nu godhaa tokko hin jiru dhugaa san dubbachuudhaaf dhugaa yoo isinitti hime daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya beelaa fi rakkoon biyya teenyarraa nu ooftee bahara kan qaxxaamursiisiftee danuu kan nu fudhachisiiste takka hin jirtu roorroo danuu tanaan mallachuu hin dandeenyu ichumaan raahu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya Oromootiyyaaf hin dhaamsi kun hundi saba kiyya laallata saba kiyya qofa Oromootiyya qofa rakkoon isin ooftu takka hin jirtu biyya teenya keessa dalagaan biyya namaa dalagaa jiru tun biyya teenya keessaas numa jirti bahara warreen bahara qaxxaamurtanii naachaa fi kalluuna duraa as baatan dooniin garaan galtee kaan bishaan nyaatee kaan karaa kanatti bineensi nyaata ka bishaan irraa hafe karaa kanatti rooroon karaa irra geesse sanumaafuu rabbii isin misdaadha akka taariban deemne akka biyya teessan irraa hin baane Oromootiyya fiidiyoo kana shar walii godhaa Oromoo hunda biraan ga'a rakkoon biyyiraan ooftan jirtu rakkoo teessan badala isin rakkattan an haa rakkadhu taariba hin deeminaa taariba hin bahinaan isin jaa sagalee naaf taha sagaleen tiyyatuun akka lama hunda bira geessu abbaa fadheefuu gorstaati warri na duraalleen hedduun kawaan akkanaa seenaa akkanaa mudate hedduu jira ka lubbuun keessaa baate alhamdulillah lubbuun keessaa osoo hin beeyninaan jirtuun taa'ee isinit dubbachuu jira sagalee naa taadha bakka kanaatiin jira fiidiyoo sheer naa godha warreen shiin keessa jirtan illee gaara kana qabeetta yoo jiraatan gaara shiinii gadi natti barbaada dhufuu dandeessaniin isin jaa yoo dandeessa warri yaman sana keessa jirtan illee shiinii fi sanaan addaan fagoo miti na dhufuu dandeessaniin isin daawwattoota kiyya haala hamaa keessaan jira garaan na laalata mataan na dhukkuba laaffadheetiin jira Oromootiyya laaffadhee sagaleen na fannaafattee osoon ganamuu bakka tana taa'eetiin boo'uu jira qabbanti sagalee na fannaasisiifte yaa daawwattoota kiyya sagalee naaf tahaan isiniin jaata akkanaati kunoo haalli nan keessa jiru akkanaati waan takka dubbachuu hin danda'u fiidiyoo kana booda akkaan fiidiyoo gammachuu isinii maru sagalee isinummaan naaf taha na godha bakkaan deemu san osoon hin dhaqin hin